Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota chaanaala Naajii, akkam? Arra waan addaa tokkoon isiniif qabadhee dhufee jira. Wajjin ilaalla. Intro gabaabduu tana booda walitti deebina, na hordofa. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. Dura dursee niyyaa teessan akka qulqulleeffatanii isin yaadachiisa Rabbiif jecha. Arra insha Allahu ta'ala waan addaatiin qabadhee isinii dhufee jira. Inninis khilqaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa isaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam irratti uumeen isiniif qabadhee dhufee jira. Ruwiya min Muhammad min waladi Ali ibn Abi Talib. Muhammad ilma Ali ibn Abi Talib irraa odeeffamee, abbaan kiyya Aliyyi radiyallahu anhu ni je'ee ja'a. إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم، هقاني في إرقاء ربي وصف علي بن أبي طالب مالجئ، قال: لم يكن بالطويل الممغط. إرقاء ربي عليه الصلاة والسلام ديرا ديرنا خيستي وسنها به سيمتي جان علي، ديرا ديرنا خيستي دانغا دبريمتي جان أقاني في وصف إرقاء ربي عليه الصلاة والسلام نهما. ولا بالقصير المتردد، أما اللي نما جبابا جبابنا خيستي وسنا به متيجان. وكان ربعة من القوم، إرجع ربي عليه الصلاة والسلام جد قال ما تريجان، ديرا تيتس ديرا تنجرو، جبابا تيتس جبابا تنجرو، لكن كان أميل إلى الطول، جرت ديرينات التسك عن إرجع ربي عليه الصلاة والسلام. لم يكن بالجعد القطط، إرجع ربي رفنسي متى إساني كرتشا هما سنيمتي، ولا بالسبط، أما لوچا وسنا به سني سمتي. رفنس إرقا ربي عليه الصلاة والسلام جدو قال كرتشا أصون تاني لوچا كأجلت لوچا سن أصون تاني جدو قال. ربي سبحانه وتعالى خلق أدى تن نمني برات كل رتن أممين رتي إرقاسها عليه الصلاة والسلام محمد أومي. كان جعدا رجلا، إرقا ربي عليه الصلاة والسلام رفنس إساني جدو قال. ولم يكن بالمطهم، رسول عليه الصلاة والسلام نما فردادا، رسول عليه الصلاة والسلام نما قلادا، لا، إرجع ربي عليه الصلاة والسلام قلا سيمتي فردا وسنا به فردنا همات سن اللي فردا متي. إرجع ربي عليه الصلاة والسلام خنير إنسا قوتودا، قمتي سا قوتودا، فون سا قوتودا، نما فردا هما سنيس أصونتين جدو قلا نماتي تران ميلالا متاني ساني luucca hamaa sanii miti jiddugala، dheerinni isaanii gabaabaasii miti dheeraa hamaa saniisii miti jiddugala، furdinni isaaniitilleen furdaa hamaa saniisii miti qallaasii miti jiddugala. Unzuru, mee laala, namni hoggaanii fi kara dheerinaatti siqee akkuma san humniti isaa, qaamni isaa, foon isaa gugguutuu hoggaate hangam takka bareeda. Rabbiin uuma addaati kan ergaa rabbi alayhi salaatu wassalaam uume. ولا بالمكلثم، إرجع ربي عليه الصلاة والسلام فل إسات اللين جينجو جوتو سنيمتي. إنما وكان في وجهه تدوير، رسول ربي عليه الصلاة والسلام فل إسا أكا جينجو دات التدياتا إنا بريدنا أدتي إسا جوتو ملا نسا جوتو تهو إرى. إرجع ربي عليه الصلاة والسلام فل إساني مالي أكا جينجو دات التدياتا. أبيض مشرب، إرجع ربي فولي إساني مالي نما أدي دي من أوبافمي. مشرب بالحمرة جان، نما فولي إسا فون إسا صفت إسا أدي دا جرو أدي هماسني ميت مالي مالي مشرب بالحمرة خندي من أوبافمي. لا نمني هجاني في شران إسا أدي سنتي يوني في دي من خيسان كمنه هم بريدو جرو رسول عليه الصلاة والسلام أدي ديما أوبافمي. أدجع العينين، رسول عليه الصلاة والسلام إج إساني قراتين هالان قراتي ترتي. أهدب الأسفار، أما اللي نياري ريفنسي نيار إساني تديرها تري هدو تري ريفنسي نيار إساني. سبحان الله، انظروا خلقته ملالا. Akkaataa Rabbiin itti isaan uume. Jaliilul mushaashi, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ammaas kan lafeen isaa, lafeen mataa isaa, lafeen humneelee isaa, ceekuusaa haa ta'u, jilbasaa lameen haa ta'u, maal ture? Guddoo turte lafeen isaa. Akkuma san ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam kana qofaa miti, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam iddoon qaamni isaa itti wal qunnamtu, lafeen isaa itti cabxu, humniti isaa guutuun isiidhaa, lafeen isaa jajjabduu fufurdoo turte. Kuni maal irratti nama qaceelcha? Humna qabaachuu isaaniit irratti nama qaceelchaa jechuudha. Wakaana ajradu, ammaas ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ajrad ture. Ajrad jechuun maal jechuudha? Nama rifeensi qaamni isaa rifeensa qofaa kan tahin. Faallaan ajradiidhaa maali? Ash'ar. Ash'ar jechuudha ka qaamni guutuu rifeensaa jechuu ash'ar jechuun. Ergaan Rabbi ash'arii miti, garuu maal ture? Rifeensi humna isaa guutuurra hin jirtu, garuu humna tokko tokkorra, akka hirree isaanii, akka garaadhaa, akka sarbaa miila isaanii kanarra rifeensa ni qaban, garuu qaamni isaa guutuun qomti hundinuu rifeensaa miti. Maaliif jennaan, kuni akkuma sifa warra jannataa keessatti dubbatamu, warri jannataa guyyaa qiyaamaa rifeensa ni qabanii? Hin qaban. Garuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam rifeensa qofaa miti qaamni isaanii, akkasuma rifeensa irraa guututti qulqulluudhaa miti. Maali? Humniti isaanii rifeensa bakki gariin qullaadha rifeensa irraa. Kana ture ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ammaas shasnul kaffayni wal qadamayni, ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sanachi isaa lameenii fi miilli isaa lameen baballoo turte. Idaa mashaa taqallaca, Rasuulli hoggaanii fi deemu miila lafaa fuudhee gara duraatitti humnaan durarratti ejjeta. Maali durarratti ejjeta? Innaa maal jedhan? Ka'annamaa yanhaxxu min sababin. Ergaan Rabbii innaa deemicha isaa gara duraatitti miila isaanii fuudhuu keessatti, maaliif, nama dadhabaa wayitii miti ka miila lafarraa harkisu. Dib jaanii osoo inni fi lafallee hin dhowine likkitti miila isaanii lafarraa fuudhanii ergaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam deeman. Innaa deemicha isaaniitirraa maal jaan? Akka waan nama sadarkaarraa gabbuu jiruuti jaan Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hoggaa deemu. وإذا التفت التفت معا، رسول عليه الصلاة والسلام هو ملته guutuu qaama isaatiin ceekoo wajjin gara galeeti kan ilaalu. Maaliif? Kuni tawaadu'a irratti nama qajeelcha. Rasuulli qaama isaanii guutuun osoo akkanatti jiranii akkanatti nama hin laalan. Tawaadu'a irratti nama qajeelcha, qaama isaanii guutuun gara galanii si laalan. Beeyna katifayhi, ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ceekuu isaanii lameen jidduu khaatamun nubuwwa, milikkata nabiyyummaadhaa, khaatama nabiyyummaadhaatu isaan ciqilee isaanii lameen jidduu, ceekuu isaanii lameen jidduu khaatamun nubuwwaadhaa jira. وهو خاتم النبيين، رسول خينياس عليه الصلاة والسلام إرى بودي يخان مچرشا أنبيوتاتي، نبيين برا خيسا بودان رفو هنجيرو وان تهيف. أجرد الناس صدرا، علي كان جابر، أجرد الناس صدرا، رسول ربي عليه الصلاة والسلام أجرد ترا خنجتشون أي قلبا جتشو، من تسمية الشيء باسم محله، وان تكو بوتا إسام ملتو خايا مكا إسام ملتون ياما. وأصدق الناس كلاما، وأصدق، عفوا، وأصدق الناس لهجة، إرجع ربي عليه الصلاة والسلام وقاد بتو إرى وقاد بتانا ماتي ترا إنما هن كجبا. وألينهم عريكة، إرجع ربي عليه الصلاة والسلام أما اللي طبيعة نساني لافتو خنطرت جتشو، kan namaa wajjiin qaalii godhu، kan namaa wajjiin mariyatu. وأكرمهم عشرة، ammallee wajji jireenya ilmaan namaa jidduutti yoo laalte, wajji jireenya keessatti ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam haalaan kan namatti tolu, kan nama miine, kan amala gaariidhaan si wajji jiraatu. من رآه بديهة، Rasuula Rabbii namni akka tasaatti isa millate maal ture? Haa bahu isa rifachiisa. Maal jechuudha kun? Innaa heeybaa inni qaburraa, sifa isaa ka Rabbiin itti uume kana namni hoggaaniif ilaale, ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hay maaliin arke namni isa hin beeyne, hay nama akkamisa, maali bareedinni kanaa je'eeti namni isa dinqisiifata, ni rifata jechuu, waan akkasii takkaa nama akkas bareedu waan hin arginiif jecha. Ergaan Rabbii kana turan. ومن خالطه معرفة نمن إست مخمي وللاقته إرجاء ربي توجين عليه الصلاة والسلام جراته إسا بيخيتي أحبه إسا جالة دوبا. يقول ناعيته نمني والرئيس وصف هندنو والري وصف رسول الله دبة هندنو نجا لم أرى قبله ولا بعده مثله. إسا دراس رسول ربي دراس نم أكا إساتي بريدو تكان أجره إسا بودلي نم أكا إساتي بريدو تكان أجره جا والري رسول وصف هندنو إرجاء ربي عليه الصلاة والسلام خنا هل خنت ربي نسانومي ربي نسان جالته وهندا أول صدركا ساني أول فوده الرجال خلقي دا قده الربريدا خلقي دا قده بودي أنبيوتا إسان تاسسه دين كل دين إسلاما دين حقا دين جنة تنمجي سخن إساني فكني أخلاق غاريدان دين إسلاما تتي نما يا ما ترن رسول خينيا وصف نساني خأكناتي ور مناما نسان أرجو ربنا هاجدو مناما نلي ور إسان أرجو ربنا هاجدو زيارة مقام سان اللي ربنا هاجيسو واتولا وصف الرسول ربي عليه الصلاة والسلام قلبين تن هجاني في صفة رسول دبته نمجرتي والله والرئيس عشق هندنو ياد إساتين دو أجرة لا لان جالل إساني إسان في التأجرتي إسان نوها أجرسيس فول ساني نوها أجرسيس مدينة ساني نوها جيسو آخرات الله ساني ربنا هاتاسسو إن شاء الله تعالى وان برات اللي خنج على بريدو هنجرو سلاه وصف رسولات ألتي إن شاء الله وصف إساني تستي وان براتيس وان ببريدو أكنا كبديتين إسني رفاجرة إن شاء الله تعالى channel خيا subscribe like share godun نججبيسا ياده خيسن كومنتي جلتي نافقودا وانين سينا يوخان وانين الرئيسين يبسو بربادولي كومنتي جلتي نتي أخي خناف كنو ندين ديسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.